بسم الله، الحمد لله الذي يجزي بثواب جزيل للمتشمرين ويخذل المتقائدين والمتكاسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله يا أبا ومرا مرتي ور لفا أرقى جرهرة murtii warra lafaa wal naman qixxeessu, Rabbi si abdadha, bulchiinsa quraanaati nu dhiyeessu. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanu furmaatu tenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Ergamaan Khaaliqaa Muhammad Amiini heeraaf seera hunda barsiisan isaanii, addunyaan diigamtee seera san dhiifnaani. Hadiisaaf quraanaa nu keessa dhiisanii, yaa seera Khaaliqaa eenyu si yaadata? Namoota ma'uu oofachuu jaalata. Irhamnaa yaa Allah, yaa abbaa rahmata, addunyaa akiraa diinkeetu furmaata, uf biraanuu kenni yaa Rabbi thabaata. Uf biraanuu kenni yaa Rabbi thabaata. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Lakal hamdu Rabbii, faaruun tantee bicha, bakka fooniin bu'u hubadhu dinnicha, aangoon namaa naftu Rabbi tantee bicha. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Shari'aa dhiisaatii saayinsiin beeku, mee kitaaba kamtu mirga namaa jeeku, ka kursirra taa'e achirraa nu qeequ. Mirga dhala namaa quraanatu beeka, ka quraanan beeyne saayinsiin akeeka, namni nama fixu beekumsarraa deega. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Alhamdulillahi, galanni kee tahe, kanu gammachiifte diinnu harka keette. Laka shukuru Rabbii, ka diin kee ol tahe, ka diinii hin qabne wallaahi dhama'e, namni diin hin qabne maaliin galma gahe? Laka shukuru Rabbii, faaruun tantee bicha, bakka fooniin bu'u hubadhu dinnicha, naangoon namaa naftu Rabbi tantee bicha. Rabbi yaa ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Ergamaan Khaaliqaa Muhammad Amiini heeraaf seera hunda barsiisan isaanii, addunyaan diigamtee seera san dhiifnaani. Hadiisaaf quraanaa nu keessa dhiisanii, yaa seera Khaaliqaa eenyu si yaadata? Namoota ma'uu fi oofachuu jaalata. Irhamnaa yaa Allah, yaa abbaa rahmata, addunyaa akhiraa diinkeetu furmaata, uf biraanuu kenni yaa Rabbi thabaata. Mee martuu uf galii, maal hojjadhe laata? Hawaasni muslima martuu gahee kee bahii. Rabbi yaa ilaahii, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Haga turree turru asirraa dhabama, hojii koon taasisi yaa Rabbii balfama, namni waan dalageen galata galfama. أن البشارة عند الموت ثلاث بشارات يقال: أبشر يا حبيب الله برضا الله والجنة، أبشر يا عبد الله بالجنة بعد الإسلام، أبشر يا عدو الله بغضب الله والنار. تبعدات نرة والعياذ بالله. ربي يا إلهي، كرر نكاهي، سكنو فرماتو تنجروف دوت كراكي هاتاتو، بلچنسي قرآنا أكنوف دياتو. كراكي هاتاتو، بلچنسي قرآنا أكنوف دياتو. فارفمان الله فارفتان يومو، كرب فارفن أبد هندرومو، كرب فارفتو والله هيومو. ميها فارفنو، قولوا الحمد لله، أم من يهاجنون ربي ملينا ما فرقا كننو. Itti deddeebi'a alhamdulillahi. Rabbi yaa ilaahi, kararra nu kaayee, si kanu furmaatu tenna jiruuf duut karaa kee haa taatu, bulchiinsi qur'aanaa akka nuuf dhiyaatu. Namni ta'uuf hin beekne ta namaa waa beeka. Dhumuun nama kenna sammuu nama jeeqa. Nama dhumuu qabu hadiifni rasuulaa itti nuuf akeeka. Mee oduu rasuulaa isiniin haa gayu. Man baddala diinahu faqtuluuhu osoo tana beekee nama tokkoon dhayu. Sila yaa hawaasaa rakkooteen na beeyna. Mee waan garraa dhiisaa luka jala eyna. Ganduma keessayyu mee waan jiru beeyna. Mataa achi kaahee luka ganda kaahee lukaan nama dhiita warri firinxiixa. Rabbi yaa ilaahi kararra nu kaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Mee oduu wayiitiin isinii qopheesse waan dhagahee jiru isinii odeesse kunoo tana mee qaba ani hin qabu jedhe haadhaa fi abbaa ana boodaan homaa hin hafanii hambaan. Namni ofii hin tolin wayi namaafis tola waa bareedan taanee bari haadhal qawla haadhaaf abbaa ofii waakkatu wayi tola hin beeku waakkannaan rabbiin namaa lola walgahii baaseetiin tananuuf gabaase. Rakkoo teenna hunda qur'aanatu nu furaa Allaahumma ij'alhum habaa'an mansuuraa. Amantiin islaamaa mirga namaa eega kanaafan bulchiinsa quraanaatti akeeka. Eenyuun zulmiin dhume gaafa Abii Bakri ammas mee fudhadhu bulchiinsa Umarii itti sii dabalame gaafa Usmaani. Eenyuun zulmiin dhume jarri gaafa sani kenna kun ka gaafa jara san duraati mee murtiin quraana takkatti himameeti. Yoo dhumiinsa nama aangoo Fir'aawnaati hawaasni muslima martuu gahee kee bahii rabbi yaa ilaahi kararra nu kaayii si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Wallaala quraanaatu isa waakkachiise mee dubbima sanuu maaltu jechisiise sila yaa khaaliqaa jarri kun si beeka ati nurraa qabi waan sammuu nu jeeqa akkana fakkaatutti beekumsarraa deega. Rabbi yaa ilaahii kararra nu kaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Biyyattii dhalootaa jira gaafa tokko abbaa ilmaaniitu baqataa barkookko waan nama hin goone hin qabdu barrakkoon gaafiitti dhiyeesse obboleessi kooti eessa deemta jedhee yaa abbaa mucaati jara jalaa goraa jechuutti dhiyeesse. Kootu haa dachaanuu haga duraaniitu rabbitu nu tiise jechuudhaan dachaani irkoon kenna Allahi rabbi yaa ilaahi kararra nu kaahii si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Silaa asin geennu akka nama garii laakiin fadliin rabbii guddaa tahuu barii rakkoo si mudateefatillee sabbarii booddee warra sabrii ajrii tahuu barii booddee warra sabrii ajrii tahuu barii nawwirnaa yaa Allah ta'arraa taborii. Allahumma jalhum fi baaratta nuuri yaa rabbi yaa Allah qur'aanaan nu soorii booddee warra dharaa ij'alhum yaa Allah habaa'an mansuuraa. أجرنا يا الله من كل البلاء ربي يا إلهي كرر نكاهي سكانو فرماتو تنجروف دوت كراكي هاتاتو بلچنسي قرآن أكنوف دياتو كراكي هاتاتو بلچنسي قرآن أكنوف دياتو سلا يا غواسا مي وهن غباسا سلا ودبنان ديبين سارساسا نما نما ميدو ربي يا إلهي ستون الركاسا مي يا غواسا كو سبني ما تماما نمني نما تمو هاتيو dhabama gariin hidhama kunis ni tumama kun biyyaa baafama kun hin ajjeefama gumaa warra dhume kafalaan Allahi gumaan ilma namaa hin badu wallahi rabbi yaa ilaahi kararra nu kaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu kunoo dhumee jira ilmaan biyya kiyya gubatuutti jira kunoo sabni kiyya mee warri haftanis rabbii keessanitti yaa sin dhibimmee kun yaa obboleessa kiyya haadhumullee yoo gubates ilmaan biyya biyya dhumaaf gubaa namaa keessaa ni bayani gubaa rabbii keessa mee sadaqani gubaa rabbii jalaa dheessitee hin baatu rabbi yaa ilaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duut karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Assalaamu alaikum yaa hawaasa kiyya. Assalaamu alaikum yaa bulaa jaalala salaamtaa deebisa jaalala dabala haa ta'ullee keessaa yoo ta'ellee ala. Tokkummaa jabeessaa itti walii galaa namuu haasirraayyuu akkan taane wala. Mee kararra nu kaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Si gaafadha mee waan na dhibe keessa yoo manni gubatu kafaltii murteessa yoo namni dhumatu mee maal nuuf qopheessa. Assalaamu alaikum yaa hawaasa kiyya waliin qoqqoodinaa gosaaf biyya biyyaan tokkummaa jabeessaa rabbitti nu iyya. Rabbi yaa ilaahii kararra nu kaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Mee yaa hawaasa koo waa isinii himaa takkaa hin dhageenye dubbiin kun cimaa mootummaa kam keessaa dabarte naa hima. Dhageettan taanaani isinuu naa hima kunoo tana dubbiin taate birriin gotorbaanaa. Inshaallah abdii rabbii tana keessaa ima baanaa. Waa'ee rakkoo deennaa sila meeqaatama ganamaa galgala namni hin tumama tumamuu bichaami inuu hin dhabama. Rabbi yaa ilaahii nurraa kaasi a'amaa miidhaa namaa irraa jeesaa jaa'ama. Rabbi yaa ilaahii kararra nu kaahi. Si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Assalaamu alaikum yaa hawaasa kiyya barka nu as geenne fadli rabbii kiyya diin keessan jabeessaa ulamaa jabeessaa rabbitti nu iyya. Obboleeyyen kiyya nagayaan naa tura rakkoo nu mudateef rabbitu nu fura qabee jira rabbiin qaxaroo zaalimaaf daqiiqaa gabaabduuf maaliif nama tuma rabbi yaa ilaahi nurraa lafa kaahi nama achiif tolume achi nuuf kaahi si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Jiraannu nasriini yoo duune gammachuu islaamummaa teenna akkaan jabeeffachuu abdii kaaliqaatiin jannata argachuu kana jechuun kiyya yaa obboleeyyan kiyya akkan taane tahuu dhabuu yaanni kiyya akkan taane tahuu irraa nu fageessi akka biyyaaf tolu ati nu dhiyeessi furmaanni si biraa ati nuuf dhiyeessi osomaa barbaannu hurriyyummaa tana adeemsa keessatti waydiin keessaa baana. ليلا ونهارا اجعلنا على الحق يا الله ربي يا إلهي كرر نقاهي سكن فرماتو تنجروف دوت كراكي هاتاتو بلچنس قرآنا كنوف دياتو دام سوهي كبا والربي بلچو عدلي ملنجرو والنبي تلچو بيا كتلو قرآنا نبلچو ميوان عدلي انتاتي قرآن قلالي ربي نوجج قرآن ساتيني إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Akkasii galu dubbiin mee caalimaa wal gahii rabbi yaa ilaahi kararra nu kaahii si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Dhufee jira kunoo yaa hawaasa kiyya sodaa zaalimaatiif ilmaan yaate biyya kunoo biyyi tiyya hin qabdu hiriyya mee biyyatti nu deebisi rabbi yaa ilaahii si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti karaa kee haa taatu bulchiinsi quraana akka nuuf dhiyaatu. Faarfamaan Allahi faarfataan nu yoomu ka rabbiin faarfanne abad hin duroomu ka rabbiin faarfatu wallaahi hin yoomu mee haa faarfannu alhamdulillahi haa jennu nu rabbiif malee namaaf harkan kenninu. اللهم لا مانع لما أعطيت سبق الداتا نامي دمني نقرتا وان ربي نو كندف نمني ما ركتا. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إيقادين قبنه دوبتين دبينو غنا. أكم جر جرتو يا هواسكية أبديهم مرنا من ربتي أمان الركاسة وننتا نبيا حنته ظلالمي ربي الركاسة ميسكنو فرماتو بلچنسي قرآن أكنو فدياتو. Ulamaa kiyyaa jaalalaaf kabajaan warri waa hin beeyne waraana ajaja lubbuu namaa irraa homaan qabu haaja kan nuti hajamnu beekumsaan ajaja. Ulamaa kiyyaa isinitti tasaasa isin hin qabdanii bareedaa rasaasa tokkummaa keessanis hawaasa gabaasa. Hawaasni kennallee akkan deemne raasa rasaasni ulamaa barxiin qabu qaaqaa dhaqeetumaan dayaa warra qalbiin qaqaa hin beeku nam tokkochu eenyutu nu gadhiise fadlima rabbiitiin aangoosaa gadhiise. Yaa ulamaa kiyyaa, maaltu isin tuqaa? Namni isin tuqu osoo deemu mugaa. Nama isin tuqu hedduu isaani beeyna. Namni isin tuqu wallaalaa ni beeyna. Nama isin tuqu wallaahi ya beeyna. Tana tahuu baanna ammaaf asirra teenna. Mee kararra nu kaahi Rabbi, yaa Ilaahii, si kanu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Jiraannu nasriini, yoo duune gammachuu. Nasrii waalachiitu namuu akka argu. Maalummaa namummaa yoomuma nuu gala? Sila akka nuu galuuf Quraanatu tola. Hojii warra jallaa Quraanaa wal faalla. Mee kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu, bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Hawaasni kennallee akka hin deemne raasa. Faana ulamaa martuu walii ibsa. Karaa Rabbii malee takkan jirtu idaan. Shabaaba kenname kan maqeerroo jennuun, xiqqaa guddaa kennan diinaa jabeeffannu. Shabaabdi teenna tamma qarree jenneen, shayxaanaa waliin hime hin oofi waree. Karaa Rabbii malee kabiraan agarre. Rabbii yaa Ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaan faayidaa qabu karaa Quraanaati. Kasan malee jiru karaa shayxaanaati. Mee kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu, bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Mee waan dhagahee fi argee jiru keessa, osoo deemaa jiru karaan baale geessa, sa'aatii waliiniin isinii qopheessa. Tama argee jiru isinii odeessa. Sa'aan 12 daqiiqaa nadiisa. Obboleessi wahii takkatti jawwaala qaba harka keessa, takkatti mazanu harka wasaamsisa. Dubbii warra jallaa nama ajaa'ibsiisa. اهدنا الصراط المستقيم. Rabbi yaa Ilaahii, si kanuu furmaatu tenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Siyaasaa baasanii itti wal kaasanii, fotoo maanu kaafte itti gabaasanii. Maanu kaafte jette yaa gurbaa fokkata, ani hin kaafne jechuudhaan itti kakata. Waan kakuun beekanii, kakeellaa eeganii, zulmi malee waan beekanii. Ni jedhaa mucaanii anka qote bula, nuyyuu ka dadhabne ilmaan qote bula. Rabbi yaa Ilaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Zaalimni zaalima karaa irra kaahee, biyya gadiin taa'e, biyya yaada tahe. Rabbi yaa Ilaahi, mee kararraa kaahe, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. اللهم اهدنا ويسر هدانا وانصرنا ولا تنصر علينا. Nama zulmii malee waan beeyne beeyna. Nama waa hin beeyne irraa lafa kaahi. Nama achiif tolu mee achi nuuf kaahi. Rabbi yaa Ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. اللهم أعنا ولا تعن علينا. Tariiqni haqiiqaa Quraana ni beeyna. Irratti jiraachuuf nu kenni jabeenna. Nu waan biraan qabnu garuma keedenna. Mee kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. إخوتي في الله، mee عفوا لله. Rabbi yaa Ilaahii, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Fadlima Rabbiitii nagana carraaquun likkanyaa namaati haganarraan qaaqu. Nasrii waalachiitu namuu akka argu. Rabbi yaa Ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. تم بحمد الله. Rabbi yaa Ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Sila yaa hawaasaa, rakkoo teenna beeyna. Mee waan garraa dhiisaa luka jala eeyna. Ganduma keessayyuu mee waan jiru beeyna. Mataa achi kaahee, luka ganda kaahee, lukaan nama dhiita warri firinxiixa. Rabbi yaa Ilaahii, kararra nu kaahi, si kanuu furmaatu teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Teenna jiruuf duuti. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu bulchiinsi Quraana akka nuuf dhiyaatu. Tenne jiruuf duuti karaa kee haa taatu, bulchiinsi quraanaa akka nuuf dhiyaatu. Karaa kee haa taatu.